Kilaasii kiyya bule. Atillee bakka kee bulte. Ishi. Garuu immoo hidhiin bakka kanaan na dhukkuba. Akka waan dubartii na ciniinte. Ayyee. Booda mana keessatti mokti wal dhabuu asuma irratti uummata biratti qiyaama yoo buutellee haa buutu maal jettu. Kama dhugaati na dhukkubi bakka hin kun hidhiin. Maaltu sin ciniin? Maal Qufaan beekaa eessaa si laata? qabe sa'aatii kana qufaan hin jiru silaa. Ee kana dhukkubaa ramaa inni. Ee qufumtuu sun eessaa dhufe ree? Nu nagaadha. Qufaan eessaa dhufee? Ee. Ati gaafii namni si gaafatu bitee gaafii biraa maa nama gaafata? Jechuun bakka qufaan dhufe yoo barree nama isin madeesse wallaallu jenneeti bar. Maal beekaan? Qufaan I think warri mana waan hafuurri tajaajila oolu. Qufaan qufaa nama hunda qufaadha. Kan hidhiin na ciniinu kana giraa hidhiin na dhukkubu kana giraa natti kana. Irriba keessa akka huccuu ofirraa dhiite na laaluu dhufte moo fayyama rabbiiti. Rakkoodha abboo. Eh? Fayyama rabbiitiin qabamne moo situ uffata akka ofirraa dhiite hin dhukkuba abbaa mana kee jettee na laaluu dhufee achi na ciniine wallaahi. Siin galle gaafiin. Akkanumaa bari dhiirri gaa haa ta'u. Haa ta'u Maal gaayee. ta'e amma adabamtaa fira qabdaa geemii taphannu? Wiinii Otoo wayyoo waliin jalqabin qabaat. turre bara. Wiiniin qabdaa. Eh? Wiinii qabdaa. Wiinii faranjii tokko 56,000 narraa balleesse. Maal godha ree 34 tokko wiinii inshaallah abaaboo sadii qofa bira ol dabarseetu maan namarraa fuudhee yeroo hunda sababa anaatiif namaa wal lola. Laa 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 si adaba si adaba adabbi. Wallaahi eda Wallaahi. sababaa kan koo namaa wal lole. Guyyaa tokkollee sababaa kan koo haadha faaxee wal fixe. Atummaan fira argattee nama mootee namaa wal loltaa? Wiinii balleessinan dheengadda gara laafoo wiinii 40 wayii irraa fudhanne wiinii gara 50 50 wayii irraa fudhanne. Kottu. Kanaan Wallaahi likkii si galcha. Taappii godhaa hundi warri mana keessan. kan keenyaa warra wiinii Sibiil balleessu warabbu hunda. kadullaa jedhani. Hundi keessan. Hundi keessan maammadoo jaartiin tiyya nammoo hin jettu. Wanti wanti akka dhiira dhiira urgaa'uu qaba jaartii tiyya tiyya Yaa taappii godha. Rabbi warri mana kan kootii kun yookaan callistanii teessu. Hundi Amma keessan taaptaap nu bira godha. taran kunoo. Laa Wallaahi mana kanaa yookaan jaartii callistanii bulfatuu hin teessu namni danda'u waa yaa isiniin bara. jedhu hin jiru. Amma Mee garuu barbaadni taaptaap jaartii godha. keessan bulfatuu hin dandeettanii isin qoy. Qoy ijoollee mana kiyyaa kana hundaa beeratu tumee mana keessa ergaa jedha baraan. Dubartiidha bar kan achi si hordofaaru. Mana keenyaa dhiira malee. Dhiira kana si lolaaru. Allahu akbar bakka jalqabne jalqabne nu lola hamaa keessa jirra amma. Shamarran haadha seenati irratti jaartii lammaffaa natti heerumuu barbaaddan mudhii keessa hidhadhaa leenca gattu tuqa. Faaraan ta'ina. Allahu akbar abaazarri makkaarra du'aa isinii goona naan jedhanii turan dhiyoo kana. Makkaarraa. Ee urjii abaazar galatoomaa. Family taappiin gootanii 2400 hin baata yaa rabbi kiyya ara qimamiin mana madaaf rabbii si uume sodaadhu silkii ishii ta keessaa baasi bannaati silkii sitti dhooya. Taappii godhaa hundi keessan. Yene qonjoochi silkiin Munaa isin xaajii galatoon. ta keessaa baasaa tuttuqa. Subhaanallah. Onnema Rabbi tokko sinaa tokkoof koofiyyaadhaan isin mo'ataa irraa doktor. Ambar kamaati mataa dhagaa gootee calliftee nama waatu kanan na guba hundi cala osoo akkuma namallee dubbattee nama miira keessa galfatte. Wallahi namni akka uummatti callisee jiru akkatti akka taa'ee nama mooya. Siidaa fakkaate. Siidaa maal si ijaaruu si barbaachisa si jammar atu akkasitti qas jettee taa'aarta. Bar kanumaa fi amma adabbiin tokkoffaan kanuma dhugaatu aangoon qabatiin achitti naa dhaabuu qabda. Gaafas munkiin kan nama durii kan qabsaa'otaa kan maalii minaamin jedhee uummanni narraa fudhata. Ana osoo mootummaa ta'e lafa jala siidhee jaartii biraa fuudha. Ana fuutee mootii taate ana lafa jalatti hiitee mootii hin taatu. Wallaa akkas ta'uun hin jiru. Ali Abdallaa Saalatu jaartii isaa guddoo bara qabsoo qeelatti shifeera wajjin dabarsee ta biraa fuudhe. Tappi godha uddochi. Tappi godha. Iccitii baaftii fi bar. Eegaa nama tuffattillee Iccitii jaartiin baaftii. rakkoo fi bakka Ajamaa waliin wallahi dabarsan nama taaf tuffatti godha. lafa jalatti ofirraa hidhu. Ayi ilma kan koota aangoo qabata isan ganaa da'utu. Qooftan. Faamilii abdii kuttanii dhaggeeffadha namni 4000 as jirtan kun. Billaa aleekum hundi keessan Maal yeroo tokko godhu isaa tokko 4000n subhaanallah maal Barkana nama godhu. 4000 kuma meeqa si bira nama meeqa jira? Nama 500 maal godha 4,000? Astaghfirullah. Akkamiin nyaate arfinyaan beektu an jimminyaan beeku. Bakka dibadhu dantaa keeti. Sitti himne afaan beeknu. Hin gubaare. Yoo gubaa dhaabate afaan walii baranna jedha bara. Dulloomne. Rakkoon qabuun. Deemi xagaa isa jalatti hojii si badde seenaan si masayti rakkoon qabu ilmoo qabda. Wallaahi hin guba kanuma dhugaa guba wallaahi. Maal akka dheeree Mana tsarri uffadhuu re. maal mana xiree uffatta? Na gubadhe yoo. Anaa gubadhu sareeti. Kama garaa na dadhabe kanatti adabaara. Amaluma nama firaa qabne tiktookii kana irratti qaxaqaxamu. Yaasuu fi firiizuu foloo naa godha. Ara Foloo naa taa'u godha. godhaa warri mana koo. Bakka ijoolleen ta'e mooraaliin tuqaa yoo barta akka mo'amnaan agasi. Miskiina. Bakka intinii taatanii wallaahi rakkoodha barisa. Eegaa ijoolleen Bakka ta'e nama hin biyya mataa gattanii gurra deemnaa keessa wallaahi taap garafuu taap godhaa. barbaachisa. Ijoolleen ta'e gisee mataa akka taantanii gurra keessa gadi garafnaan. Qilleensi Maalish? dhufullee nama guba wallaahi. Yaa jamaa Oh, taap xiqqoo taap ta'e. godhaa taap taap godhaa uumaan jettanu akka warri achi dhumanii abbaan qabeenyaa Eenye haati mana qabeenyaan keenya deemanii haftaamin jira maal waan taaftaaf irraa gisee dabiliin dhufe shaa. mallattoo Balaa tiktaakii kun kennaa manigaari mallattoo shaa. tiktaakii mallattoo tiktaakii membarii kennaa. Isin warri hiyyeessi hordofu taaftaafin uf ciqqaa malee nuti gisee tirippiniin dhufe shaa goonee si bira ol tarraa biifti. Taphi godha. Wamaa miti. Muraan isinii godha bara haa ta'u. Kun agartanii mallattoo tiktaakii kennitanii innaan dhufe. Amma dabilii kanarratti yaa Nuun qaqqabanu maaliif indee nu qaqqabanii sila daddafaa jedhaa miliqaa Maal hin miliqaa dhaqqabne miliqaa dabilii miliqaa irratti miliqaa ni wallahi jalaa miliqaa lama qofa baay'isa waan ta'eef hin taa'inaa. Maajuunii kana fidee yoon sin dibachiisin asirraa hin ba'u. Ati moo Miira keessa jiru dabiliin hin banamne. Waayinee miila keessa jirti ijoolleen biyya miila. Arra warri mana kootii abaaboo 20 abaaboo 20 kenna. Abaaboo nu lakkaa'u maal ibsa? Ilillii 7 kenna. Innaante Ilillii 7 kenna. Dabiliin Namni 20 ilillii kenna. Abaaboo kenna please abaaboo kenna. Abaaboo gattu qabaan isin gaafate kenna. Ilillii kenna ilillii kenna. Membarii taa jijjiiraati. Yaa jamaa daddafaa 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 abaaboo aboo abaaboo 20 moo? Ara sekendiin isin jalaa Foloo naa dhumaa godhaani. Firiizuu foloo Namni godhaa. afur abaaboo yoo Yaasuu kennin foloo kenna. godhaa. Nama sadii Namni taphee yee. kennaa daddafaati. Namni sadii Welcome namni Habibti sadii namni Dubbiti. sadii. Welcome back. Alhamdulillah. Akka waan bakka hin moona hin moonani. Maal beekta miira keessa galanii utuu dabiliin hin banamiin Namni argata jiru ref. Ishee. Amma Gilaab. dabiliidha loluu dandeessan 1000 qofaan nu dursaarani. Gilaab. Gilaab. Dabil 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 dabil. Ayiwa. Paartii wal gargaara amma wal gargaara amma wal Ee gargaara amma faamilii wal gargaara warri mana kan kooti abdiin kutatinaa wallaahi. Tagagalu tagagalu gilaabii Gilaabii kanatti wal isaanii gargaara sodaatinaa lolaa wallaahi lamaan baay'isaara. wal gargaara wal gargaara. Hin ga'u ree dooktor gumanne mar. Hin ga'u hin ga'u hin ga'u hin ga'u hin ga'u duu qabu. Subhaanallah ijoolleen mana kan kooti kana argite eessa? Ara wal gargaaraa wal gargaaraa gilaabiidha malee homaa hin Kofiyaa jedhamu. Homaa Oromoo kunoo. fidan bakka gaa wal Kunoo. gargaaraa. Kunoo jaliin kofiyaa tuttuqa. Wal gargaaraa. Ee mana keetii. Hin gubaa ree hin gubaa. Dhiqattanii dhuftanii ree. Maal goona ree? Qoy namnummaan tokkochi Ameerikaa kanaati beeku hin jiru. Meeqa isin waa turree bar doktor meeqa isin moone bar. Aha, Ijoolleen mana kan kootii gobaziidha bar. Hanga firri kan kee irribaa kee dhufu numaa isin intiniidha turre. Jechuun akka dhugaatti namnummaan tokkochis beeku hin jiru biyya faranjii kana keessa. Warra biyya Arabaati hojiidhaaf waamaman. Laa ilaaha. Yeroo jalqabaatiif tiktookarii biyya faranjiitiif fira hin qabne si argee naara seenaa dhugaa dubbachuu. Yeroo jalqabaati. በጣም አዝናለሁ። ያሱትዬ ቴንክ ሶ ማች yaasuu fi firiizuu eessumaa rabbi naa fide firiizuun feemas illee anaa walitti fooloo hin qabne malee har'a fooloo wal goone yaasuu fooloo godhaa yaasuu Maandeellaa kiyya mangisti. Osoo ijoollee sana lamaan rabbi naa fiduu baate silaa jaartiin likkii na galchitee bartaaf taani. Ah, homuu isin hin danda'in wallahi. Abdallah, homuu isin hin danda'in wallahi. Thank you so much. Wallaa adabnu malee baanaa ree akkam jettan hin adabnu. Eh? Si adabuu daree kaayyoon kan keenya. Akkam. Eegaa isin adabuu feenaa bara. Ijjina irratti Minyootinnaa bobbokokee maali bara. ayikkalaakkalin jedha. Eh? Minyootinnaa maarroo ayikkalaakkalin jette amaan. Dhaga'ame. Dhagaa. Dhagaa. Wallaa warras jirtan hundi kan keessan mee taap taap godhaa. Taap taap godhaa. Koppiliinki sheer godhaa. Sheer naa godhaa tokko mo'adhee ba'uun qaba. Waggaatti nal tokko dhufa qaxaqqaxameen ba'an. Nammoo hunda namoota walaa bar. Kanan tiktookii kana dileet godhee badu'an. Adabbii tokkoffaa. Hayyuu adabbi gizee afur namuu ta'e namoota sila Kudhanii duwwaati moo? firaan qabdu akkasitti. Kuni barka isin dhumootan sanii miti. Bakkeen itti dubartiin nama mootu ka biraati kun ka biraati. እዚህ ላይ ችሎታ Taap taap godhaa wallaahi homaan fidanu taap taap godhaa homaan fidanu. አይ Hundi kan taap taapiidhaan rifachiisa homaan ta'a. Adabbii tokkoffaa. Akkuma mo'atamnaan kalaas ayyee. Ndi amma mana adabbii darbeemi. Ifaa dhaabsitee dukkana keessa keessa ati keessa reefna keessa keessa teetta. Lammaffaa. Dabil. Lammaffaa seenaa duudatti baatta akka daa'ima gizee daa'ima duuda baatu sanitti hin dhaabatta. Wal Daqiiqaa 10. qixxaanne bara amma. Hin baadhattaa siin jedhe qixaasni. Dabil. Dabil dabil haa dabilii fayyadamaa. Ara dabilii fayyadamaa Yaasuu dursanii. yeennaa! Way ijoollee mana kootii teessee koomentii laafi nooti barreessitii bar. Yaasuu thank you so much wallahi hundi keessa yaasuu follow naa godha Wal gargaara, abdii wal xiqqaa follow naa gargaara. godha. Rabbi mataa kee olaa qabu wallahi. Ara wal gargaara. Wamaan fidan wal gargaara 500 kennanii. Isin Dhibba abaaboo shan tokko barka tokkoon. qabu kennaa lubbuu maal taate? Ee kaa nuti garuu